dhiyeessuuf carraa argachuu kootiif gammachuu guddaan natti dhaga'ame ibsa. Gabaasa hojii bara kanaa dhimmoota gurguddoo fi mala jijjiiramaa qaama abbaa seerummaa keessatti gaggeeffamaa jiru irratti xiyyeeffachuudhaan akka armaan gadiitti dhiyeessa. Manneen murtii Oromiyaa barri baajataa kun bara xumura waggaa kaagaataa lammaffaa ta'uusaa haala tilmaamaa keessa galcheen jijjiirama akka biyyaaf naannootti gaggeeffamaa jiru waliin qaama abbaa seerummaa manneen murtii naannoo keenyaa irratti eegamu baachuudhaaf sirna karoora bu'aa irratti xiyyeeffateef jijjiirama barbaadamu galmeessuudhaaf gargaaru qopheeffachuudhaan sochii bal'aa taasisaa turaniiru. Haaluma kanaan hudhaalee gurguddoo manneen murtii Oromiyaa keessatti mul'ataa turaniif hawaasni bal'inaan komatu haala tarsiimaa ta'een furuuf sadarkaadhaan adda baasuun qaamolee keessaaf alaa gahee qaban waliin marii gaggeessuudhaan hubannoo wal fakkaataa uumuudhaan hojiitti galamee hojjetamaa turee jira. Jijjiirama jirus caalmaatti itti fufsiisuudhaaf sirna karoora bu'aa irratti xiyyeeffate kan yeroo gabaabaa giddu galeessaaf kan yeroo dheeraa keessatti galmaa'uu qaban adda baasuudhaan sadarkaa manneen murtii hundatti hojiirra oolaa turaniiru oolaas jiru. Raawwii karoora manneen murtii keenyaa bara kanaas yeroo ilaalamu bu'aalee jijjiiramoonni lakkaa'amuu danda'an kan itti galmaa'uu eegale yoo ta'u, gabaasa caffee kabajamaa kanaaf dhiyeessu sochii manneen murtii keenya taasisaa turan jijjiiramaaf bu'aalee argaman haala agarsiisuu danda'uun haala armaan gadiitti kan dhiyaatu ta'a. Haala waliigalaa qophii karooraa kabajamoo fi kabajamtoota miseensota caffee. Karoorri hojii bara kanaa gamaagama raawwii bara darbee gaggeessine ciminoota jiran caalmaatti sirsuudha hanqinoota mul'ataniif komii uummata biraa ka'anu sirna fi seerota hojimaata deebii kennuu danda'an diriirsuudhaan haala tarsiimaa ta'een hojjechuudhaan kan qophaa'edha. Karoorris ta'ee raawwiin keenya agarsiiftuuwwaniif safartuuwwalee ifaaf madaalamuu danda'anuun ilaalamaa bakka jijjiiramni gaariin jiruuf hanqinni mul'atu adda baasuudhaan hoogganuu haala danda'uun qophaa'ee mariin hubannoo uumuu sadarkaa hundatti gaggeeffamee hojiitti galamee jira. Leenjiiwwan dandeettii hooggansaa cimsan kan kennamaa turan yommuu ta'u, humna raawwachiisummaa cimsuudhaaf leenjiin gaggabaabaa boqonnaa qophii kana keessatti kennamee jira. Bu'uuruma kanaan sadarkaa mana murtii waliigala Oromiyaatti nama 1,818 sadarkaa manneen murtii jalatti namoota 9,578 leenjiin adda addaa kennamee jira. Karoorri qophaa'eef sirna waliif mallateessuu hooggansa sadarkaadhaan jiruuf raawwataa gidduutti gaggeeffamee jira. Galma waliigalaa manneen murtii keenyaa kan ta'e amantaa uummataa horachuudhaaf bu'aawwan yeroo giddu galeessaa afur irratti xiyyeeffachuudhaan hojjetamaa kan turan yommuu ta'u, isaanis qulqullina tajaajila abbaa seerummaa fooyyessuu, dhaqqabummaa, si'oominaa, bu'a qabeessummaa manneen murtii fi tajaajila abbaa seerummaa dabaluu, bilisummaa itti gaafatamummaa fi iftoomina dabaluu, gaarummaa bulchiinsa keessoof dandeettii raawwachiisaa manneen murtii cimsuu kan jedhan yoo ta'u, jijjiirama mul'atanis madaalaa deemuudhaaf bu'aawwan battalaa safartuulee agarsiiftuu waliin adda baasuudhaan karoorfamee hojjetamaa turee jira. Raawwii karoora manneen murtii tokko qulqullina tajaajila abbaa seerummaa fooyyessuu ilaalchise kabajamoo fi kabajamtoota miseensota caffee. Karooraaf madaallii raawwii keenya galmoota jijjiiramaa qabannee jiru milkeessuudhaaf haala danda'uun seerotaaf sirna diriirsuudhaan hojiirra oolchuudhaaf tajaajila abbaa seerummaa uummata garaa ga'uu danda'u amantaa uummataa sadarkaa barbaadamuun ga'uu haala danda'uun kan xiyyeeffatamee baay'eedha. Haaluma kanaan dhimma qulqullina tajaajila abbaa seerummaa fooyyessuun dhimma xiyyeeffannoo jalqabaa argachuu qabu waan ta'eef kana hawwachuudhaan hojiiwwan baay'een hojjetamaa turanii jiru. Gama keessoo manneen murtiitiin seerotaaf sirnoota haaraa diriirsuu fi fooyyessuudhaan itti fufinsaan hojiirra oolchuu, dandeettii humna namaa cimsuu, humna naamusa gaarii dagaagsuu, sirna to'annaa hordoffiif deeggarsaa cimaa gaggeessuudhaan hojiin gaariin hojjetamaa turee jira. Gama alaatiin himanniif ragaan dhiyaatu dhugaa irratti kan hundaa'e akka ta'u qaamolee adda addaa gahee qaban kan abukaatota, barreessitoota iyyata seeraa, qaamolee haqaaf qaamolee ragaa kennan waliin marii gaggeeffamaa turee jira. Ragaa sobaa xiqqeessuudhaaf tarsiimoo ittisa ragaa sobaa qophaa'ee hubannoon irratti kennamee jira. Miidhaa ragaan sobaa fiduu danda'u irratti hubannoon kennamee jira. Namoota ragaa sobaa ba'an hawaasni saaxiluu akka danda'us hojiin hubannoo kennamee jira. Qulqullina tajaajila abbaa seerummaa fooyyessuus haala meeshaalee jijjiiramaatti hojii seerota fooyyessuu hojjetamaa tureen labsiin hundeeffama manneen murtii lakkoofsa 216 labsiin gumii bulchiinsa abbootii seeraa lakkoofsa 217 caffee kabajamaa kanaan bahe bara kana keessatti hojiirra oolmaa guutuutti galamee hojjetamaa turee jira. Bu'uuruma kanaan sirna galmeewwan murtii dhumaa argatan ittiin sakatta'uudhaaf diriirfaman hordofuudhaan sadarkaa manneen murtii hundatti galmeewwan 69,174 sakatta'ame keessaa parsantiin 10 hir'ina kan qabu ta'ee argamee jira. Hanqinoota sakatta'iinsa adda ba'an kana irratti immoo marii gaggeessuudhaan fooyyessuudhaaf hojiin adda addaa kan hojjetame yoo ta'u, bakka badiin ta'ee argametti immoo itti gaafatamummaa mirkaneessuudhaaf hojiin hojjetamee jira, ammas hojjetamaa jira.
kanuma waliin murtiiwwan barsiisoof muuxannoo irraa argachuu danda'an adda ba'anii sadarkaa manneen murtii waliigalaatti jildii 2 maxxansuudhaaf karoorfamee jildiin tokko maxxanfamee manneen murtii jalaatiif kan raabsame yommuu ta'u jildiin 2ffaa maxxansuudhaaf murtiiwwan barsiisoo ta'an adda ba'anii adeemsa irra jiru. Gama biraatiin dhimmoota falmisiisoo ta'an irratti addachi jibbaataa mana murtii waliigalaa murtii dirqisiisoof kennuudhaaf akka danda'u wal fakkeenyummaa murtii jiraachuu akka danda'u labsiidhaan kan tumame waan ta'eef bu'uuruma kanaan addachi jibbaataa mana murtii waliigalaa yeroo jalqabaatiif dhimma yeroo baay'ee falmisiisaa tureef manneen murtii gidduutti garaagarummaa uumaa ture dhimma bosonaa irratti murtii dirqisiisaa tokko kennee jira. Manneen murtii jalaa murtiiwwan dirqisiisoo addachi jibbaataa mana murtii federaalaatiif kan mana murtii waliigala Oromiyaatiin kennan hordofuudhaan murtii akka kennan hojii hojjetameen walumaa galatti galmeewwan 5,929 irratti murtiiwwan jibbaataa hordofuudhaan kan kennamanidha. Qulqullina oliyyannoo qulqullina fooyyessuudhaaf kallattiin madaallii kan biraa yaa'insa dhimmoota oliyyannoo yommuu ta'u manneen murtii aanaarraa gara mana murtii olaanaatti manneen murtii olaanaarraa gara mana murtii waliigalaatti mana murtii waliigalaarraa immoo gara mana murtii federaalaatti dhimmoota deeman walduraa duubaan yommuu ilaallu parsantii 8.6 parsantii 26.4 fi parsantii 26.9 ta'anii argamaniiru. Gama biraatiin kan hojjetame keessaa hammamtu diigame kan jedhu yommuu ilaallu sadarkaa mana murtii waliigalaatti mana murtii federaalaa mana murtii waliigalaaf mana murtii olaanaatti yommuu ilaallu walduraa duubaan parsantii 7.7 parsantii 23.8 fi parsantii 21.8 ta'anii argamanii jiru. Kan hafan kan ciman yommuu ta'u kan diigaman kanarratti rakkoo isaa adda baasanii xiyyeeffannoodhaan irratti hojjechuu kan nu gaafatu ta'uusaa adda ba'ee jira. Raawwii gama kanaan jiru yeroo ilaallu ammallee xiyyeeffannoo hojjechuu kan nurraa jiru yommuu ta'u sababoowwan oliyyannoo irratti diigamuu danda'aniif adda baasanii qorannoo gaggeessuun rakkoo jiru adda baasuu irratti hojjechuu nu gaafata. Sadarkaa qulqullina seera abbaa seerummaa fooyyessuuf sirna oliyyannoo duraan dhiphaa ture bal'isuudhaan sadarkaa mana murtii aanaatti dhimmoota gurguddoo abbootii seeraa sadiin akka ilaalaman dhimmoonni mana murtii olaanaatti dhimmoonni hundinuu abbootii seeraa sadiin akka ilaalaman taasisuun qulqullina murtii keessatti fooyya'insa gaarii fiduusaa hubatamee jira. Sirna namoonni harka qalleeyyii ta'an keessumattuu dubartoonni daa'immanii fi qaama miidhamtoonni deeggarsa seera bilisaa akka argatan taasisuu naamusa hojii abbaa seerummaa dagaagsuu hanqinoota jiraniif itti gaafatamummaa mirkaneessuu dandeettii raawwachiisummaa humna namaaf leenjii mariidhaan cimsuun sirna to'annoo filannoo humna namaa dandeettii fi naamusa irratti akka hundaa'u taasisuun hojii hojjetamaa ture keessatti qulqullina tajaajila abbaa seerummaa fiduutti gumaacha guddaa kan buuse ta'uusaa hubachuu danda'ameera. Hojiilee gurguddoo qulqullina tajaajila abbaa seerummaa fooyyessuu raawwatame kana bu'aa isaa madaaluudhaaf xiinxala itti quufinsa maamilaaf amantaa uummataa sadarkaa mana murtii waliigalaatti gaggeessinee jirra. Bu'uuruma kanaan bu'aan kan inni agarsiisu qulqullinni itti quufinsi tajaajila abbaa seerummaa parsantii 65.7 amantaan uummataa parsantii 69.1 ta'ee argameera. Kunis raawwii bara darbee parsantii 57.58 wal duraa duubaan yommuu ilaalu raawwiin gaariin galmaa'uusaa kan nutti agarsiisudha. Sadarkaa qulqullina tajaajila abbaa seerummaa ilaalchisee garuu bara darbee parsantii 53 kan ture bara kana gara parsantii 66.97tti ol guddatee jira. Kun kan agarsiisu dandeettiin qulqullina tajaajila abbaa seerummaa keenyaa dabalaa deemuu kan agarsiisudha. Haa ta'u malee safartuuwwan adda addaa fudhannee ilaalle keessatti qulqullina tajaajila abbaa seerummaa fooyya'uus ammallee sadarkaa uummanni barbaadu waan hin geenyeef hojii bal'aan kan nu eeggatu ta'uusaa hubannee jirra. 2 dhaqqabummaa siyoominaaf bu'a qabeessummaa tajaajila abbaa seerummaa fooyyessuu. Kabajamoo fi kabajamtoota miseensota caffee tajaajila manni murtii dhaqqabummaa siyataaf bu'a qabeessa ta'uu qaba. Bakka hin taanetti immoo quufinsa maamilaa dabaluus ta'ee amantaa uummataa horachuun hin danda'amu. Gama kanaan hojii sirna diriirsuuf seerota baasuu bara darbee hojjetamaa ture bara kana hojii irra oolmaa guutuutti darbee jira. Kallattii dhaqqabummaa mirkaneessuutiin labsii lakkoofsa 216 bara 2011 bara darbee nu bahee jedhe guutumaan guutuutti hojiirra kan oole yommuu ta'u manneen murtii aanaa sadarkaa mana murtii aanaatti humni abbaa seerummaa yookaan tajaajilli abbaa seerummaa fooyya'ee jira. Kunis hawaasni dhiyeenyaan tajaajila akka argatu kan taasise yommuu ta'u tajaajila dhaddacha dhaabbiif naannawaa fooyyessuudhaafis dambiin lakkoofsa 6/2011 bahee hojiirra oolee jira. Tajaajila abbaa seerummaa teekinooloojiin akka deeggaramu taasisuudhaaf hojiiwwan bal'aan kan hojjetan yommuu ta'u bu'uuruma kanaan dhimma viidiyoo konferensiidhaan tajaajila kennuudhaaf hojiin wal qabate walumaa galatti galmeewwan 5,821 viidiyoo konferensiidhaan tajaajilli kennamee jira. Gama biraatiin sirna ergaa gabaabaa SMS'tiin namoonni 7,340 tajaajila kan argatan yommuu ta'u sirna dijitaalaa galmee saaqqachuu yookaan e-filing kan jedhamuun namoonni 2,500 tajaajila argatanii jiru. Gama biraatiin tajaajila CCTV kaameraan addacha keenya ifaa gochuudhaan hojjetameen
addachaaleen 979 tajaajila addachaa isaanii ifa godhanii tajaajila kennaa jiru. Gama biraatiin maashinii sagalee oolmaa addachaa waraabuu wal qabatee galmeewwan 15,244 ta'an irratti sagalee oolmaa addachaa kan waraaba yommuu ta'u, gama biraatiin galmeewwan soft hard copy'dhaan jiran gara soft copy'tti jiruudhaaf galmeewwan 376,808 ta'an soft copy'tti jiramanii jiru. Dhimmoota mana murtiitti dhiyaatan ilaalanii yoominaan murtii kennuudhaa wajjin wal qabatee bara kana keessa sadarkaa mana murtii waliigala Oromiyaatti galmeewwan 24,891 dhiyaatanii galmeewwan 22,680 yookaan parsantii 91.12 murtii argatanii jiru. Raawwii sadarkaa mana murtii waliigalaatti argame kana kaawwatan darban waliin yeroo ilaalu tarkaanfiiwwan jijjiiramaa riifoormii qaama abbaa seerummaa keessatti gaggeeffameen bu'aawwan qabatamaan fiduun akka danda'ame hubachuu danda'amee jira. Kanaaf akka agarsiiftuu guddaa tokkotti kan ilaallu dhaddacha jibbaataa mana murtii waliigala Oromiyaatti iddoo kuufamni baay'ee mul'achaa tureef madda komii guddaa kan ture gabaasa kabajamaa cafee kanaaf waggaan dhiyaataa ture irraa yaadachuun ni danda'ama. Baay'ee dhimmoota mana murtii waliigalaatti dhiyaatan keessaa parsantii 50 ol dhaddacha jibbaataa irratti kan keessummeeffaman turan bara kana gara parsantii 28.6 yookaan galmeewwan 7,126tti gadi bu'anii jiru. Dhimmoota dhaddacha jibbaataa dhiyaatan kana keessa parsantii 96.84 murtii waan argataniif yeroo ammaa dhaddacha jibbaataa mana murtii waliigalaa irratti galmeen jiru galmee 225 qofa ta'ee jira. Kun kan agarsiisu jijjiirama imala dhimmoota baay'ina qulqullaa akka deeman tajaajila guddaa dhaddachi jibbaataa tajaajila murtii dirqisiisoo kennuu qofa akka kennu yaadamee kan hundeeffame ta'uusaa gara sanatti deemaa jiru ta'uusaa nutti agarsiisa. Sadarkaa mana murtii olaanaattis galmeen 58,260 dhiyaatanii galmeen 52,270 yookaan parsantii 89 murtii kan argatan yommuu ta'u, sadarkaa mana murtii aanaatti galmeewwan 437,819 dhiyaatanii galmeewwan 402,785 yookaan parsantii 92 murtii argatanii jiru. Walumaa galatti bara kana keessa manneen murtii sadan irratti galmeewwan 520,970 dhiyaatanii kana keessa galmeen 477,735 irratti murtiin kan kenname yommuu ta'u, kunis parsantii 91 raawwachuu keenya kan agarsiisudha. Hojii yeroo gannaa keessatti sadarkaa manneen murtii sadaniitti galmeen 34,808 murtii kan argatan yommuu ta'u, guyyoota sanbataaf ayyaanaa galmeewwan 2,180 murtii argatanii jiru. Gama biraatiin aadaa fi duudhaa uummatni keenya qabu fayyadamuudhaan dhimmoonni araaraan xumuraa akka argatan hojii hojjetameen galmeen 26,981 jaarsummaa kan xumuraman yommuu ta'u, gurmaa'insa dhaddacha aaraa hordofuudhaan dhimmoonni maatiif daa'immanii walumaa galatti galmeewwan 69,18 kan xiyyeeffannoo argatanii addatti keessummeeffamanii jiru. Dhimmoonni RTD yookaan yakka harkaaf harkaa galmeen 4,949 dhiyaatamanii keessummeeffamanii jiru. Gama biraatiin dhibee koronaa COVID-19 addunyaa kana yaaddeessaa ta'es gara biyya keenyaatti waan dhufeef dhimmi kun mana murtii bakka abbaan dhimmaa itti baay'atu waan ta'eef haala hawaasni tajaajila barbaachisaa gara mana murtii dhufu dhibee kanaaf hin saaxilamne. Gama biraatiin immoo tajaajila mana murtiitiin kennamu guutummaan guutuutti akka addaan hin cenne gochuudhaaf tarkaanfiin adda addaa fudhatamaa tureera. Kana keessatti gumiin bulchiinsa abbootii seeraa qajeelfama lakkoofsa 11/2011 baasuudhaan sadarkaa mana murtii hundatti haala wal fakkaataan hojiirra oolee jira. Haaluma kanaan dhimmoonni murteessoo ta'aniif tajaajilli isaanii addaan cituu kan hin qabne dhimma falmii maatii, gaafii qallabaa, falmii hojjetaa hojjechiisaa, yakka labsii yeroo ariifachiisaa cabsanii raawwatan, yakka dinagdee biyyaa irratti raawwatame, yakka nageenya wal qabatan, yakkoota dubartootaaf daa'imman irratti raawwatamanii fi dhimmoota uumama isaaniitiin ariifachiisoo ta'an walumaa galatti galmee 16,731 ilaalamanii murtii kan argaman kan kenname yommuu ta'u, kana keessa dhimmoonni maatiif daa'immanii galmeewwan 5,277 murtii argatanii jiru. Kana keessatti dhimmoonni yakka dubartootaaf daa'imman irratti raawwatame galmeen 172 murtii argatee jira. Walumaa galatti yeroo COVID kana keessatti manni murtii cufaa taanaan namoonni miidhamuu waan danda'anuuf dhimmoota murteessoo ta'aniif ariifachiisaa ta'an akka ilaalamu tarkaanfii fudhatameen bu'aan gaariin galmaa'uu danda'amee jira. Kabajamoo fi kabajamtoota miseensota caffee hojiin xiyyeeffannoo kennuudhaan hojjetaa turre inni biraa tajaajila hubannoo seeraaf deeggarsa seeraa bilisaa kennuu yoo ta'u, gama kanaan gurmaa'insa hanga aanaatti bifa haaraadhaan diriire hordofuudhaan ogeessa guuttachuu akkasumas qindoomina qaamolee biroo yuunivarsiitota abukaatoo dhuunfaa waliin ta'uudhaan hojiin bal'aan hojjetamaa tureera. Haaluma kanaan
namoota 735 irratti adeemsa kenniinsa tajaajila abbaa seerummaa irratti hubannoo kennamee jira. Abbootii dhimmaa 69,760 tajaajila deeggarsa seeraa kan akka komii barreessuu, gorsa kennuuf, deebii qopheessuu kan argatan yommuu ta'u, abbootiin dhimmaa 15,882 ta'an immoo tajaajila abukaatummaa bilisaa argatanii jiru. Namoota tajaajila argatan kana keessaa parsantiin 46 dubartoota ta'uusaa kan nutti agarsiisudha. sadii bilisummaa fi itti gaafatamummaa iftoomina cimsuu ilaalchise kabajamoo fi kabajamtoota miseensota caffee. Manneen murtii hojii abbaa seerummaa bilisummaa guutuun hojjechuu qabu. Gama biraatiin immoo hojii hojjetanuuf itti gaafatamuu qabu. Haaluma kanaan bilisummaa fi itti gaafatamummaa wal madaalaa ta'e akka jiraatuuf jijjiirama bu'uuraa fiduudhaaf labsiin gumii bulchiinsa abbootii seeraa 217/2011 caffee kabajamaa kanaan bahe mirkanaa'ee hojiirra oolee jira. Labsii kana hordofuudhaan kurmaansiif caaseffamni haaraan diriirfamee dambiiwwan qajeelfamoon tarsiimoof koodiin naamusaa bifa haaraadhaan qophaa'ee sadarkaa manneen murtii hundatti akka hojiirra oolu taasifamee jira. Kana keessatti aangoon bulchiinsa duraan mana murtii waliigalaa irratti kuufamee ture sadarkaa manneen murtii jalaatti akka gadi bu'uuf taasifamee hojiiwwan bulchiinsa dhaqqabamaa taasisuu bilisummaa fi itti gaafatamummaa wal madaalaa akka jiraatu hojiiwwan baay'een hojjetamaa turanii jiru. Naamusa gaarii gabbisuu tarsiimoo dagaagina naamusaa ittisa malaammaltummaa qophaa'ee hojiirra oolee jira. Leenjiiwwan mariif miidiyaalee hawaasaa fi kanneen biroo fayyadamuudhaan hojiiwwan hubannoo cimsuu sadarkaadhaan hojjetamaa turaniiru. Dagaagina naamusaaf dursa kennuun akkuma jiru ta'ee akka manneen murtii keenyaatti aangoof ga'ee hojii seeraan kennameef qixa barbaadamu raawwachuudhaaf bakka hanqinni qunnametti hojiin itti gaafatamaa mirkaneessuu hojjetamaa turee jira. Hanqinoota hordofiif gamaa adda ba'an duubdeebii koree dhaabbii caffee kabajamaa kana irraa nu kennamaa tureef sirna hordofiif bulchiinsa keessoo komii keessoo mana murtii diriirfamee jirus hordofuudhaan hanqinoota naamusaa raawwatamaa irratti araarama tokko malee hojiin itti gaafatamaa mirkaneessuu hojjetamaa turee jira. Haaluma kanaan namoota dudhaa fi naamusa hojii abbaa seerummaa cabsanii hanqina naamusaa agarsiisuu isaanii itti qulqullaa'ee tarkaanfiin gosa adda addaa itti gaafatamummaa mirkaneessuu akeekkachiisa adabbii mindaa sadarkaa irraa gadi buusu hanga hojiirraa geggeessuutti fudhatamee jira. Tarkaanfiiwwan naamusaa fudhataman kana keessaa badii naamusaa cimaa raawwachuudhaan hojiirraa akka geggeeffaman abbootii seeraa 7 fi sababa gahaa malee iddoo hojii isaanii irratti argamuu dhabuudhaan kan geggeeffaman abbootii seeraa 4 walumaa galatti hojiirra geggeeffamuun abbootii seeraa 11 hanga gumii naannootti dhiyaate kan mirkanaa'e waan ta'eef kabajamaa caffeen kun akkaataa tarreeffama qaaf balleessa raawwatan gabaasa kana waliin dhiyeessinee ilaaluudhaan akka nu raggaasisu nan gaafadha. Gaarummaa bulchiinsa keessoof dandeettii raawwachiisummaa mana murtii fooyyessuu kabajamoo fi kabajamtoota miseensota caffee. Rakkoo gaarummaa bulchiinsa keessoof dandeettii raawwachiisummaa waliin wal qabatanii jiran furuun tajaajila abbaa seerummaa kennamu hundaaf dhimma murteessaadha. Bara kana hojii sirna diriirsuu wal qabatee labsii gumii bulchiinsa abbootii seeraa lakkoofsa 217/2011 mirkanaa'ee hojiirra oolaa hordofuudhaan dambiiwwan bulchiinsa abbootii seeraa Oromiyaa hojiilee bulchiinsa keessoo ilaallatan si'oominaaf gaarumsuu haala danda'an mirkanaa'anii hojiirra oolaa jiraniiru. Hojii seerota baasuuf fooyyessuu sirna diriirsuuf tibuuminsaan hojjetamaa jiru irratti mariif leenjiin hojii hubannoo cimsuu hojjetamaa kan ture yoo ta'u ammallee xiyyeeffannoo addaa kan barbaadu ta'uusaa hubannee jirra. Rakkoo kenniinsa tajaajila abbaa seerummaa wal qabatee ammallee jiran qorannoodhaan furuudhaaf mata duree 5 irratti qorannoo gaggeessuudhaaf karoorfamee dhimmoota murteessa baasiif kisaaraa irratti tarsiimoo baay'ina dhimmoota mana murtiitti dhiyaatan xiqqeessuu dhimmoota falmii bulchiinsa lafaa ilaallatan murteessa qallaba daa'immaniif dhimmoota jabahaa keessa deebiidhaan qopheessuudhaaf chaartarii lammiilee bu'uura labsiitiin haaraa deebi'anii fooyyessuun hojjetamee jira. Hojiin seerota fooyyessuuf sirnoota haaraa diriirfama irratti hubannoo uumuuf hojiirra oolchuun hojjetamaa kan ture yommuu ta'u bara kana keessa dhimmoota 11 irratti hojii sirna diriirsuu akka hojjetamu karoorfame keessaa dhimmoota 7 irratti hojiin sirna diriirsuu raawwatamee jira. Bu'uuruma kanaan sirna hojii koree bulchiinsaa manneen murtii maanuwaalii hojii dhaddacha maatiif daa'immanii dambii gurmaa'insa hojii dhaddachaa dambii bulchiinsa abbootii seeraa imaamata qorannoof qo'annoo maanuwaalii murteessa baasiif kisaaraa fi qajeelfama sirna itti fayyadama teekinooloojii mirkanaa'ee hojiirra oolee jira. Hojiiwwan dambiif koodii qajeelfama qophaa'e maxxansanii bakka tokkotti jilleessuudhaan manneen murtii sadarkaa hundatti qabsiisuudhaan wajjin wal qabatee hojiiwwan hojjetamanii bu'aa gaarii nuuf fidanii jiru. Hojii humna namaa ramaddii muudamaaf qacarriif guddinaan guuttachuudhaan wajjin wal qabatee abbootii seeraa bara kana keessatti kabajamaa caffee kanaan nuuf muudame dabalatee walumaa galatti humna namaa 467 muudama guuttannee jirra. Bakka hanqina argametti immoo sirreeffamanii barbaachisaan godhamee jira. Dandeettii raawwachiisummaa manneen murtii cimsuu ilaalchisee akkaataa tarsiimoo karoorfanneen carraa barnootaa namoota 12f kennamee barachaa jiru. Sirna keessummeessaa abbootii dhimmaa hammayyeessuudhaaf hojiin wal qabatee
sirna dabareen abbaa dhimmaatiin keessummeeffamu yookaan queue management system kan jedhamu sadarkaa mana murtii waliigalaatti diriiree hojiirra oole sadarkaa manneen murtii godinaa fi aanaatti akka diriiruutti itti hojjetamaa jira. Sirna qabannaa ragaa bulchiisaa humna namaa manneen murtii Oromiyaa hammayyeessuudhaaf gara dijitaalaatti jijjiiruudhaaf hojiin atoomina yuunivarsiitii Jimmaa waliin hojjetamaa ture sadarkaa xumuraarra kan ga'e yommuu ta'u yaaliin gaggeeffamaa jira. Manneen murtii aanaalee 60 irratti woradaaneetti galchuudhaaf karoorfamee hojii hojjetameen aanaalee 57 irratti diriirfamanii hojiirra oolanii jiru. Sirni itti fayyadama teknoolojii dagaagsuu manneen murtii keessatti bal'inaan kan itti hojjetamu ta'uusaa kan namatti agarsiisudha. Kabajamoo fi kabajamtoota miseensota caffee. Dandeettii raawwachiisuu manneen murtiis ta'ee kan qaamolee haqaa cimsuu keessatti hojiileen hedduun kan Instituutii Leenjii Ogeessota Qaamolee Haqaaf Qorannoo Seeraa Oromiyaatiin hojjetamaa turan fudhatanii jiru. Bara kanas sagantaa leenjii hojii dura ogeessota ogummaa fi naamusa barbaada gonfatanii akka uummata tajaajilan hojii hojjetameen leenjifamtoota 203 leenjii fudhatanii shaakalliif ramadamanii hojjechaa jiru. Duubdeebii shaakallii isaaniif ga'umsa isaanii madaalamee akkuma mirkanaa'een ramaddiin kennamee fi gara hojiitti kan galan ta'a. Sagantaa leenjii hojiirraas mata duree 5 irratti ogeessota 2501 leenjiin dandeettii cimsuu naamusa gabbisuu kennamee jira. Gama biraatiin rakkoo hojimaata qaamolee haqaa keessatti mul'atan adda baasuuf sakatta'iinsa fedhii qorannoo gaggeeffameen dhimmoota adda addaa qorannoo irratti gaggeeffamu qabu 4 qajeelfamaan adda ba'ee 3 irratti qorannoon kan gaggeeffame yommuu ta'u tokko immoo sababa koovidiin utuu gaggeeffamiin hafee jira. Hojiirra oolmaa qorannoo cimsuudhaafis kan tajaajilu joornaaliin seeraa Oromiyaa jildii 9ffaan maxxanfamee raabsamee jira. Hojii akka qaamolee haqaatti hojjetamaa jirus qindoominaan xiyyeeffannoon kennamee kan hojjetamu ta'a. Hojii koominikeeshinii qaama abbaa seerummaa ilaalchisee sochii bal'aan bifa haaraadhaan eegalame cimee hojjetamaa kan jiru yommuu ta'u tarsiimoon koominikeeshinii qophaa'ee hojiirra oolee jira. Barruu adda addaa sochii manneen murtii ilaallataniif barruu biroo tajaajila manneen murtii iftoomina uumaniif odeeffannoo wayitaa kennuu dabarsan kan dabarsuu danda'an hojiirra oolanii jiru. Gama biraatiin weebsaayitii mana murtii waliigalaa sadarkaa isaa eeggate irra deebiidhaan fooyya'ee jira. Dhaabbilee miidiyaa adda addaa OBN fi Faanaa waliin sagantaa idileef alidilee akkasumas fuula miidiyaa hawaasaa fayyadamuudhaan dhimmoota jala abbaa seerummaa ilaallataniif hojii waliigalaa irratti yaa'insa odeeffannoo dhaqqabamaa taasisuuf wayitaawaan haala raawwatamu karoorfamee hojjetamaa turee jira. Dandeettii raawwachiisummaa dhaabbatummaa manneen murtii cimsuudhaaf rakkoo hanqina waajjiraalee manneen murtii qaban furuudhaaf hojii hojjetamaa tureen manneen murtii godinaalee keenya keessa baajata kaapitaalaa mootummaa ramadee hojiirra turan manneen murtii Wallagga Lixaa, Wallagga Bahaa, Booranaa fi Arsiin ijaarsa isaanii xumuramanii hojii eegalanii jiru. Manneen murtii aanaalee godinaalee Gujii Lixaaf Bunnoo Beddellee sadarkaa parsantii 65 irratti kan jiran yommuu ta'u godinaalee haaraa Baalee Baatiin alatti manneen murtii godinaa hundi waajjira hojiif mijaa'aa hojjetatee hojii gaarii hojjetamaa jiraachuusaa kan namatti agarsiisudha. Ijaarsi waajjira mana murtii waliigala Oromiyaa gamoo ammayyaaf tajaajila abbaa seerummaa mijaa'aa ta'eef aadaa Oromoo calanqisiisuu danda'u abbaa darbii 15 xiyyeeffannoo addaa kenname mootummaa naannoo Oromiyaa kanaan kenname baay'een ramadamee ijaarsaatiif sirni caalbaasiisaa xumuramee adeemsi mirkaneessuu irratti kan argamu yommuu ta'u kurmaana taanu keessatti hojiinsaa kan jalqabamu ta'uusaa asumaan kaasuun barbaada. Rakkoo waajjira sadarkaa mana murtii aanaatti jiranus furuudhaaf baajata mootummaatiin alatti deeggarsa qaamolee adda addaatiif uummataatiin manneen murtii aanaa 51 gaggeeffamee ijaarsa isaanii gaggeeffamaa kan jiru yommuu ta'u kana keessatti uummanni qarshii miliyoona 112.86 kan nu gumaache ta'uusaa hubachuun ni danda'ama. Kunis bara darbe miliyoona 61.7 wajjin yommuu ilaalu dachaadhaan kan dabale ta'uusaa kan nutti agarsiisudha. Manneen murtii keenya rakkoo hanqina waajjira hamaa ta'e keessaa akka baanu xiyyeeffannoo mootummaan mana murtii keenyaaf kennaa akkasumas uummanniif qaamoleen adda addaa deeggarsa kennaa turaniif carraa kanaan kabajamaa caffee kan fuulduratti galateeffachuun barbaada. Hanqinoota dhiyeessii adda addaa wal qabatee jirus maqsuudhaaf keessatti gaaffii mindaa abbootiin seeraa gaafachaa turan haala walxaxiinsa hojii ulfaatina hojiidhaan hojiin wal qabatee jiru gaaffii mootummaatti dhiyeeffannee mootummaan guutuutti dabalata mindaa abbootii seeraa waan nu eeyyameef carraa kanaan galateeffachuun barbaada. Kabajamoo fi kabajamtoota miseensota caffee hojii dilee kenniinsa tajaajila abbaa seerummaa karoorfannee hojjetaa jiru alatti manneen murtii keenya dhimma rakkoo hawaasummaa wal qabatanii jiran hojii gaarii hojjetaa turaniiru. Haaluma kanaan dhibee koronaa wal qabatee ture miidiyaa hawaasaatti manneen murtii keenyaatti dabalatee hojiiwwan hubannoo uumaa turan kan hojjetan yommuu ta'u namoota dhibee kanaaf saaxilamoo ta'an harka qalleeyyii
2,338 kan ta'aniif kallattiidhaan midhaan nyaataa, meeshaalee qulqullinaaf, meeshaalee adda addaa qarshii miliyoona 3.1 tilmaamuun deeggarsi godhamee jira. Deeggarsa giddu galeessaatti akka mootummaatti qindaa'e keessatti immoo qarshii miliyoona 13.3 walumaa galatti dhimma koovidiif qarshii miliyoona 16.4 kan gumaachin ta'uusaa kanumaan kaasuun barbaada. 3 guduunfaa kabajamoo afyaa'ii kabajamtoota miseensota caffee akka waliigalaatti karooraaf raawwiin keenya bara kana yoo ilaalamu dhibee koronaa wal qabatee walakkeessa kurmaana sadaffaa keessatti nu mudate hojiin yemmuu ilaalu raawwiin keenya gaariidha jennee ilaaluu dandeenya. Sochii bara kana keessatti taasisaa turre keessatti karoora keenya bu'aarratti xiyyeeffatee akka qophaa'u raawwiin jirus yeroo yeroodhaan madaalamaa akka deemu haala taasifamee jira. Haaluma kanaan sirna seera diriirsuun hojii kaataas cimsuudhaan qulqullina tajaajila abbaa seerummaa fooyyessuudhaaf hojiin gaariin kan hojjetame yommuu ta'u gama naamusaatiin ammallee dhimma xiyyeeffannoo irratti hojjechuu nu barbaachisu ta'uusaa kaasuun barbaada. Kallattii xiyyeeffannoo karoora keenya barattaanu kabajamoo afyaa'ii kabajamtoota miseensota caffee. Barri baay'ataa taanu bara jalqaba karoora tarsiimaa waggaa 10 waan ta'eef xiinxala raawwii karoora waggaa 5 darbe geggeessuudhaan ka'umsa godhannee ciminoota adda ba'aniif caalmaatti uffisuudhaaf hanqinoota ammallee xiyyeeffannoo barbaadan adda baasuudhaaf karoora manneen murtii keenya gara fuulduraatti deemsuu danda'an sirna haqaa keenya fooyyessuu danda'anus irratti xiyyeeffannee kan baafanne waan ta'eef kun guutummaan guutuutti hojiirra kan oolu ta'a. Rakkoo qulqullina tajaajila abbaa seerummaa keessatti mul'ataa turan qorannoon adda baafne furuudhaaf kan irratti hojjennu ta'a. Riiformiiwwan adda addaa diriirfamanii jiranis itti fufiinsaan hojiirra oolchuu kan adeemsarra jiranis xumurree hojiirra kan oolchinu ta'a. Hanqina naamusaa waliin wal qabatee komii ka'u qulqulleessuu tarkaanfii sirreeffamaa fudhataa deemuun komii bulchiisa keessa waliin wal qabatee jirus adda baasuudhaan furmaata kennuun kan irratti hojjetamu ta'a. Hojiiwwan kaataas sadarkaa manneen murtii hundatti bu'uura karoora qabameen agarsiiftuuwwan kaa'amaniin hojiirra akka oolan xiyyeeffannoon kennamee kan hojjetamu ta'a. Dhibee koronaa koovidii wajjin wal qabatee dhibeen kun akka hin babal'anneef labsii yeroo ariifachiisaa kallattii mootummaan kaa'u walii hordofuudhaan akka manneen murtiitti dhimmoota ariifachiisoo ta'an kanneen mirgoota lammiileetti wal qabatan si'aayinaaf ilaalamuu qabaniif waa'ee olaantummaa seeraa mirkaneessuu ilaallatanis irratti haala addaatiin kan hojjetamu ta'uusaa kaasuun barbaada. Walumaa galatti karoora keenya bara kana sadarkaa barbaadamu raawwachuudhaan jijjiirama hunda galeessa qaama abbaa seerummaa keessatti eegale qixa barbaadamee milkeessuu keessatti sirnaan baachuu keessatti abbootii seeraa hawaasa manneen murtii Oromiyaa akkasumas kallattii adda addaatiin deeggarsa kan nu gochaa turan qaamolee mootummaaf miti mootummaa kutaalee hawaasa adda addaa carraa kanaan galateeffachuun barbaada. Dhumarratti caffee kabajamaan kun gabaasa raawwii karoora manneen murtii kan bara 2012 fi kallattii xiyyeeffannoo karoora bara kanaa ittaanu fudhatee akka nu raggaasisu kabaja guddaadhaan gaafadha. Galatoomaa. Galatoomaa jecha ittaansuudhaan gabaasa raawwii 2012 dhiyaatee fi kallattii karoora bara 2013 dhiyaate irratti